sun eebju sobaa hin turre sheyxaanota gabbaru irraa yeroo tokkollee duuba jedhee hin beeku duuba maaliif akkanatti na dararu jechuun yaade jalqaba yaada kanatu mataa keessa na dhufe wanta irraanfadhee sheyxaanota irraa hambisetu jira kan jedhu subhaanallaa eebju akkasiisaniin dura takkaahu argee hin beeku haala kanaan of ajiifataa eega tureen booda deebi'ee rafe ammas eebju arge yeroo kana ammoo qilee keessi isaa gadi fagoo irra osoo deemu abbaa kiyya qilee kana keessatti arge abbaa kiyya qilee kana keessatti agarte iddoon kun iddoo eebjuu jalqabaa keessatti itti na dararaa turan fakkaata bishaan achi keessa jirus akkasuma danfaadha abbaa kiyyas achi keessatti kan dararan arge abbaan kiyya qilee san keessaa ol ilaalee na arge yeroo kana daawud daddafii iddoo kanaa fagaadhu dafii baqadhu jechuun natti iyye maaliif asii baqadha garan baqadha jedheen dalagaa baaxilaa dhiisiitii haqa rabbii qabadhu haqa irratti ciccinaan jedhe itti aansuun ati salaata salaatuu qura'aana qara'uu warra rabbi sodaatanitti kalaahuu fi masjiida rabbii dhaquu fi akkasuma zikrii godhuuf yeroo qabda ati ammallee carraa qabda sihiriin ani sheyxaana waliin dalagaa ture kitaabonni sihirii kiyyaa fi karaamaan ani ni qaba jechaa ture anaahuu waan tokko na hin fayyadne naan jedhe kana hunda abjuun argaa turte kana hunda eebjumaan arge abbaa kiyyatu eebjuun akkas naan jedhe kana booda hirri barraa dammaqe yeroo kana akka rabbiin carraa ta'uu baanaaf qopheesse shakkii tokko malee hubadhe gara ibaadaa haqaatti yeroon deebi'u amma ta'uu beeke gorsa abbaan kiyya eebjuun naaf kenne kana dura namni tokkollee na gorsee hin beeku halkanuma san ta'uu hubachuuf ni yadhe ka'ee wudu'a godhadhee rakaateenii salaatuuf ni yadhe maashaa allah salaata kee yeroo jalqabaatiif rabbiif salaatuu ni yadde jiruu kiyya hamma gaafa sanii keessatti yeroo jalqabaatiif rabbii tokkichaaf salaatuu fi gaafas ni yadde haa ta'u malee bakka ciisee irraa ol jechuu hin dandeenye humni na bu'e ol ka'ee dhaabbachuu dadhabe akka nama lafee dugdaa hin qabneetti qaama kiyya baadhee dhaabbachuu dadhabe ta'us murannoodhaan akka rabbiin jajjabina naaf kennu boohee kadhadhe ciniin nadhee ol jechuun dhaabbadhe hammaama seenee qulqullaahee wudu'a godhee qaama kiyya dhiqadhee sirritti xahaaraa tolfadhee bahe rabbitu siif laaffise yeroo jalqabaatiif rabbiin naaf laaffisee niyyadhee wudu'a seeraan godhadhe haaluma saniinuuf jajjabeessaa rakkatayni salaatuuf qophaa'e sijaadaa afadhee qalbiin gara rabbii qaamaan gara qiblaatti garagaree allaahu akbar jechuun dhaabbadhe salaata kee kan jalqabaa salaatte eeyyee rabbii tokkichaaf yeroo duraatiif sujuuda godhe alban mucaan kiyya kan hangafa tasa garaan bokoke daqiiqaa muraasa keessatti otoo ani ija kiyyaan argu garaan akka goommaatti afuufamee ijji faallaa garagaltee achumattu du'e namoonni fira kiyyaa hedduun situ kanaan of gahe jechuun na ajiifatan mucaan du'e du'a ilma kiyyaatiin anis of wallaalee gaggabe booda namoonni akka naaf himanitti ilmi kiyya kan lammataatis haaluma saniin yeruma san du'e akkuma siin jedhe of wallaalee waan tureef du'a mucaa lammataa ija kiyyaan hin argine yaa allah rabbiin ilmaan shafi'aa siif haa godhu yaa sheek sana booda anillee baatee hedduuf gaggabee kufaa ture hedduu dararame hadha warraatii hoo wanta mudatetu jira eeyyee haati manaa kiyya baruma san gara dhumaa irratti ulfa turte isiillee haalli wal fakkaatu qunname dahuudhaaf guyyaan muraasni yeroo isii hafu ulfi irraa bade rifadhee gara hospitaala hudeydaa geesseen dhukkuba tokkollee hin qabdu naan jedhan itti aansun gara sheekota qura'aana qaraaniitti geesse yeroo kana sheyxaanni qaama isii seene waywaatuu jalqabe duraanuu anatu gadaamissa isii keessa jira anatu ulfa irraa baase amma tiruu isiitii fi kan daawudiillee ni ciccira jechuun dhaadataa ture haati warraatii hoo yeroo kana maal jetti isiin yeroo of beektutti jabaadhu homa tokko hin sodaatin sheyxaana hin amanin rabbiin haadha warraa na caaltu siif kenna sabbarinaan jedhaa turte alhamdulillaah akkuma isiin naaf dhaamte karaa kayrii jalqabe irraa hanga har'aatti of duuba hin deebine yeroo rakkoo kana hunda du'aatonnii fi obboleewwan kiyya kan aakiraa hedduun na cinaa dhaabbachuun na jajjabeessaa turan na gargaaraa turan keessattuu obboleewwan jaamiyaatul furqaan kan hudeydatti argamu keessa jiranii fi warri sana'aa argaman mashaa'ikootaa fi obboleewwan jaamiyaatul islaa hundi isaaniitu haqa irratti akka jajjabaadhuu fi na cinaa dhaabbachuun na gargaaraa turan rabbiin dalagaa kayrii isaaniitiif jazaa isaanii haa kafalu yeroo ammaa hoo haalli jiruu keetii akkami haala gaarii irra jirta alhamdulillaah amma gammachuu guutuu keessa jira haala jireenya kiyya hundaan tasgabbii guddaa qaba cinqii fi sodaa hunda rabbiin narraa fuudhee jira dur karaa rabbii dhiisee jamaa sheyxaanaa waliin badii dalagaa ture har'a garuu ni'imaa jechaan ibsuun natti ulfaatu keessa jira amma nagaya qaba amma obboleewwan karaa rabbii irratti na jajjabeessan waliin jiraadha hiriyoonni kiyya warra rabbiin sodaatu diinni kiyya ammoo sheyxaana gammachuun kanaa olii ammoo inuma hin jirre alhamdulillaah subhaanallah karaa haqaa kanarratti akka rabbiin si sabachiisu siif kadhanna ilmaan kee osoo ati argitu du'uun isaanii rabbiin sabrii fi toobaa keessi qormaatuuf ta'uu mala akkuma rabbiin qura'aana isaa suuratul ankabuut keessatti dubbate sila ilmi namaa amanne jechuu isaanii qofaan osoo hin qormaatamin kan dhiifnu isaanitti fakkaataa jedhe ammallee rabbiin daandii dhugaa irratti si haa jabeessu siin jedha
kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya Sheikh Daud waliin kana caalaa yeroo dheeraa fudhanne osoo waliin mari'achuu dandeenye silaa gammachuu keenya. Haa ta'uti yeroo nuuf kenname wanta dhumateef asumarratti xumurra. Haqiqatti qophiin kun nama hunda caalaa saahirtoota dhiiraa fi dhalaatis akka rabbiin sodaatanii dalagaa hamtuu tana irraa toobataniif. Akkasumas dhaamsi kun namoota fayyaa duniyaa fi